Ayyuun maal akka jette dhageessaniitu ilmaan lakkuun siif da'a mana kanatti kan galu ana manni kun maqaa kootiin jira maqaa eenyuutiin illee hin jiru dubbii lafaa hin kaasu jedhee malee qabeenyi Zaidoo hundu maqaa kootiin jira itti dubbachaa jirti. Wanti kanaan dura shakkaa turre Sumayyaan illee wanti isheen shakkaa turte isa Ayyuun Zaidoo irraa adda baate Sumayyaan maqaa ishee kaaftee hin beektu guyyaa tokko. Isa isheen gadda dhufte garuu baay'ee rifattee turte Sumayyaan. Maaliif akka isheen rifatte tokko tokkoon waliin ilaallan. Baay'een keessan hin beektan. Hin dhageenyes baay'een keessan. Maaliif akka isaan akkas ta'an, maaliif akka isaan wal jibbaa turan ijoolleen baay'een keessan hin dhageenye akkasumatti chaanaalii keessan irratti viidiyoo isin hojjettanii Ayyuun nama gaarii jettanii tasumaa nama gaarii miti isheen. Baay'ee hamtuudha. Nama namaaf yaadu miti, nama namaaf gaarii yaadullee miti. Sooshaal miidiyaa irratti fuula ishee ilaaltanii akkaataa isheen itti jiraattu ilaaltanii baay'een keessan jaallachuu dandeessu, Zaidoodhaaf hawwuu dandeessu. Garuu maatii tokko keessatti nama barbaachistu miti. Miidhaarraan ga'uudhaaf kan isheen dhufte jedhee kan inni haasa'uu barbaadu ammallee taanaan akka kanaan dura hin jaallatta kanaaf akka goote maal naan jechuu hin dandeessa. Mirga koodha jaallachuunis dhiisuunis ishee jechuudha. Garuu ishee jaalladhee osoo hin taane miidhama Sumayyaan barbaadu durumaa hundi keessanii beektu. Maatiin ishee diigameera, ijoolleen ishee akka hin taanetti jiru, haala gaarii keessan jiranii, namni isaan kunuunsu illee hin jiru, isheen qofaa ishee faana rakkatti. Inni immoo haadha manaa jalqaba hiikee kan inni dhiise jalqaba kan isaan walirraa adda ba'an waliin jiraachuu dhiisanii akka jalqabaatti yoo kaasne Sumayyaa ture. Isheen kun gaafa waliin nikaan keenya hin hiikkanne akkasumatti gargar baane malee jettee maatii kootti immoo deebi'uun barbaada. Dhiifama akkanaaf gootan hin barbaada waan akkasii kaastedha kan isheen haasaa jirtu akka waan Zaidoon ishee wajjin jiraatutti jechuudha. Yaada isaa osoo hin beekin wanta inni barbaade osoo hin beekin jira miti bakka jaalalli maal akka ta'e osoo hin beekin namumtuu gaafa sooshaal miidiyaa irratti ishee ergu maallaan jedha wanta jedhamu iyyuu irraanfatteetti. Amma fakkeenyaaf intalli kun yeroo lammaffaaf Zaidootti deebite inni isheen barbaadu yoo ta'e akkuma kanaan duraa hudduu qullaa ishee arga yoo ta'e alana of miidhuu of ajjeesuu iyyuu dandeessiin. Namni kan miidhamu yoo maal ta'edha yoo isaa koo miidhan maallaqa dhabuu miti namni baay'een kan of ajjeesu. Uummata keessatti waan qaanii wayii ofirratti arge namni kan itti kolfu yoo arge waan kana namni arge maqaa isa balleessuura namni baay'een of ajjeesuu filata. Intalli kunis gara kanatti deemaa jirti. Yeroo tokko waggaa tokko obbo isaa wajjin jiraatteetti nagayeetti ofii isheetiin quuftee mana isaatii baatee nikaa keenya hiikee irratti sooshaal miidiyaa irratti baate. Erga jettee nagaan nagee dubartii kan biraa fuudhee wajjin jiraachuu eegale. Amma immoo dubartiin kan biraa hin galchuu manaadha manaa isaadha ammallee irraa addan baanee dogongoranii akkasii wajjin jiraataa jiranii. Ani isaan kasasuu nan danda'a. Akka hawwii nama natti haasoftutti immoo ishee ajjeesuu nan danda'adha yookiin gamoo kanarraa ishee darbuu nan danda'adha jirti. Isinii galee manni maqaa isheetiin akka jiru dubbattee Zaidoo wajjin akka waliin hiikin jiran dubbattee ammallee waliin jiraannaa rakkinni tokko iyyuu hin jiru gidduu keenya kan jedhu dubbachaa jirti. Wanti kun dhugaa taanaan maqaa isheetiin manni jiraannaa wanti hunduu maqaa isheetiin deemaa jiraannaa balleessaa guddaa kan qabu Zaidoodha. Maaliif akka godhaa waan kana maaliif yeroo itti laachuu hin qabu ture yookiin ishee ofirraa geggeessuu qaba yookiin immoo warra ishee gara isaatti ergee qorachuu qaba. Amma gara Zaidoo kan isheen dhufteefi namni yaadeefi miti baay'ee yookiin namoota Zaidoo jibbantu ishee achi as erge yookiin immoo ofii isheetiin isa qabachuu barbaade kan isheen gara isaa dhufte malee namni lafaa kee akkasumatti jaalala namaa qabaate yookiin fedha namaa qabaate waan gara kana dhufe natti hin fakkaatu akka kootan. Isinii galee isin akka barbaadde itti bachuu dandeessu akka barbaadde itti yaaduu dandeessu jaalala jiraatu jaalalli jiraachuu baates namni kamuu bakka haala jireenya mataa isaa danda'een qaba. Isheenis jireenya mataa isheetii jiraachaa turte innis jireenya mataa isaatii jiraataa ture. Isheenis yaalteetti heerumuudhaaf jireenya mataa isheetii jiraachuudhaaf yaalteetti ayyuu nama barbaadde. Yeroo namni ta'uuf hin dandeenye namni ishee yaadde hin taaneef yeroo Zaidoo bira ture isatti nu gargaaraa ture maal Zaidoo waan kana hunda kaasee hin dubbanne waan isheen dhufte sababa beekuuf jechuudha. Ati yeroo sana akkas na gochaa turteettiin hin jenne. Garuu amma yeroo lammaffaa gaa isheen deebi'e sii jiran jiraadhaa ilmaan siifan maal jettu dhugaa isinitti fakkaachuu danda'a. Yookiin Sumayyaa matu bitee ishee erge ta'uu danda'a yookiin Roozaa bitee ishee erge ta'uu danda'a.
Zaidoo waan ishee miidheef immoo ijaa bahuudhaaf dhufte ta'uu dandeessi. Malee dhuguma isa jaallattee isaa wajjin jiraachuudhaaf abdii godhattee gara isaa dhufte miti. Akkasitti yaada harta taanaan hubannoon keessan akka kanatti ishee hubattan taanaan natti hin fakkaatu. Walumaan kan ilaallu ta'an jinjibbitaa gammachuu Zaidoon jaallattu gammachuu Ayyaantuun jaallattu naan jechuu dandeessu baay'een keessan. Kun akkoo gammachuu osoo hin taane gadduu fi qabdu hundi keessan. Dubartiin tokko nama tokko hiittee waggaa tokko booddee gaafa deebitee itti deebitu baay'ee sheemiidha. Qaanii nama qabsiisa waan akkana. Innaa warrooti isheen jaallannaa wajjin ta'an jettan ilmaan manaa qabda yookiin cubbuun ishee sanaa isin haa qabu. Akka isaa wajjin ta'an hin barbaadu. Ammuma kana isinitti himu jechuudha. Maaliif isheen sun amma daa'ima qabdii maal waan baay'eetu jira. Akkaataa isheen itti guddisaa jirtu jireenya akkasii keetti hin beektan. Nuti koo hawwiinuu yoo mana sanaa baate Zaidoon bakka jireenya sirriitti baree itti deebi'ee ijoollee isaa guddifataadha. Kanaa somnu yeroo hundaa namni baay'een kan koomentii kennu walitti deebi'aa Sumayyaa fi inni yoo walitti deebi'an wajjin jiraatan hunda keenyattuu baay'ee tola ijoollee isaanii yoo waliin guddifatan. Garuu isheen kun yeroo lammaffaatiif deebitee dhuftee ilmaan lakkuusiin daa akkasiin taa maalan sii taa maal jettee gaafa isheen dubbattu akka kootti nan gammachiisu natti illee hin tolu. Dogongora guddaadha wanta isheen hojjechaa jirtu waan ta'eef gamanumaan akka yaada dhuunfaa kootiitti wanta hin jedhee darbuu barbaadu yoo jiraate amma akkanatti gara isaa dhufte qaana'uudhaaf yookiin immoo namni si ergeeti malee ofii keetii yaaddee yookiin isa jaallatte yookiin inni si barbaade miti kan itti dhufte. Kana jala muriin sitti himaa immoo waan biraa osoo hin taane jala muriiman sitti himaa. Isa kana sirriitti itti yaaduu qabda. Siistema mataa keetii fayyadamtee dhufte taanaan isa miidhuuf dhufte ijoollee isaa miidhuuf dhufte taanaan ani hin fudhadhu isa kana waan si ilaallatu gochaa jirtaatii yookiin nama si ergeen itti dhiyaataa jirtaatii mana maqaa kootiin jira jettee immoo Sumayyaa maqaa kootiinis jira jettee waan beekamaa hin jiru akka barbaadan gochuu dandeessu qabeenya keessan qallu garuu waan namni isinirraa baratu hojjedha. Bakka jira miti amma ayyuurraa maal barata dhaloonni kun hiiktee deebitee amma soonni mana sana argee qaaniidha bakka namni maal naan jedhaa jechuu qabdi. Isinii galee maraattuun ana miti hawwiidha maal jettee kan isheen dubbachaa turte. Hawwiin baay'ee maraattuu miti. Seeraan mana ishee qabataa jirti. Gaafa namni itti haasa'u obsan qabdu nariifatti inni kun beekamaadha. Inni immoo amaluma dubartootaadha. Dubartootiin nariifatu waan sana keessaa miira sana keessaa immoo dafanii ba'u. Waan akkasii nama hunda irratti argamuu danda'a. Garuu akka kanatti gi'a barbaadde booddee deebitee dhuftee mana namaa diiguu yaadda taanaan ayyuun hin ta'u. Qaamaan utuu hin argee sitti himuu nan barbaada. Waan akkanaa walumaa gala sirrii miti. Sammuu keetti deebiin siin jedha. Jireenya mataa keetii jiraadhuun siin jedha. Jireenya namaa keessa hin galiniin hedheen sitti maangamanumaanii. Yoo immoo hin dhageessu ta'e gorsi namaa nan fayyadu yoo itti ammoo ta'e kanaan dura sagarteetta waan taate akkamitti akka mana sanaa baate iccitii ta'e waan hafe baay'eetu jira waan sana dubbachuu dandeenya. Utuu kun hunduu sitti hin dhufin yeroodhaan nama miidhuurraa namarratti hamaa yaaduurraa waan namni hin eegne wayii namarratti raawwachuurraa yeroodhaan harka kee yoo fudhatte gaariidha jedhee yaada. So gabaabamatti waan isinitti yoo jiraate namni tokko gara jireenya keessanii gaafa dhufu maaliif akka dhufu yoom akka deemuu hin beektan yeroo kana bultii beekuu danda'u qabdu. AI ta'uu qabdu qawaa wayii tilmaamtanii wanta naa ta'uu qabdu. Namni waa malee gara jireenya namaan dhufu namni waa malee nama biraan deemu namni waa malee nama hin hamatu. Waan nuti hin qabneef namni si namatu waan xiqqoo argeetti dabalee si hamatallee ta'a malee. Innaasa kanaaf dhaamsa koodhumaa wanti naamu ijoollee lakkuu sii godhadha si jette sitti hafu ijoollee lakkuu yoo ta'e inni fuudheera amma isheen sun godhachuu fi dandeessi hawwiin godhachuu fi dandeessi mana kee keessa si wajjin jiraadha namni isa jettusi dhiisi sitti hafu innoo jireenya mataa isaa jiraataa jira nama wajjin jiraatu sin dhabne akka barbaadetti jiraataa jira kooree jiraataa jira dhiisi inni kunis sitti hafu jireenya mataa keetii jiraadhu wayii kee namni dhiisee ture jireenya haaraa jalqabuu dandeessa noormaali jechuudha. Amma garuu jireenya kee bacabbacaa jirta ammasii ofii keetii waan keessaa baatetti deebitee gadi of buusaa jirta. Kana booddee akka kanaan duraatti kabajamta jaallatamta osoo hin taane namni si jibba si tuffata malee homaa si hin godhu. Innaasa kanaaf
wanti ti amma gochaa jirtu yeroo lammataatiif gochaa jirtu sus gochuu dhufte sirrii miti. Galtee dhiisuu qabda waan kanan siin jedha. Qofaa waan naqabeeruuf baay'ee haasa'uu hin danda'u. Yeroo gaarii qabaadhaa galatoomaa. Chaanaalii kanaaf yeroo taaraa taatan chaanaalii koo lammaffaa waan ta'eef sabiskiraayib godhaa, sheer, koomentii godhaa, yaada keessan barreessaa isiniin jedha. Yeroo gaarii qabaadhaa galatoomaa.